Borana na barsiise. Wagga tokko duri doktoreetii argatte PhD kiyyat waan akka dhageetti Boorana seena Boorana yatsaafatte. Katte kun kartaa diqaatee hin mul'atu kun naannoo godina Boorana kun daanga keenya bira jira. Kaati kaa'idaatii waayidoo funchuuf deemtee jaalasa arga dhageetti qabu barbaade namni Afrikaan gaafatte. Jaaroree irratti waan abbootii gadaa, waan raaguma, waan duura, waan janna, jagala, waan makabaa samarraa suni yaabarte. Harka suni keessa irratti seena gadaa Booranaa gabaabsanii isatti haasawa. Ishi kunini kulle diqaatee mul'atu kunini seena Booranaa jechuuni tokkoffaa abba gadaa abba tokkoffaa gadaa gargaaru maqaan gadaa gargaaru jedhan tokkoffaa irra torbaatama amma jiru kaagoo gurgurdan suni namni chofte waqte torbaatama jiru namni torbaatama namni tokko wagga sadeeti qabaayu kanaafi seena 560 qabdi wagga amma sun keessatti yoo kalenda jijjiiranii kalenda faranjii jijjiiranii bara 1456 irra jalqaban ka seena isatti seena warratti ammoo jaaroora hedduutti gadaa gargaaru durallee tokkofa durallee abbootii gadaa injiraa jedhan maqaan natti himte amma kunini ani ka jaaroora Boorana bira deemte abba gadaa gargaaru irra abba gadaa guyyoo gubbatti dhagiitii maantu jiraa jedhe gaafatte. Fakkeenya abba gadaa tokkofa gadaa gargaaru keessa seena maantu jiraa maan dhageellee jedhee gaafatte. Sii galee afaan kiyyaadha sii galee. Tokko abba gadaa tokko haasawaa gaafatte. Maantu jiraa jedhe. Jennaani akkas amma sun keessa yaa waaraabatte haasawaa jaaroora yaa waaraabatte ka aisii kalee teepitti suni irratti bareefatte suni irratti afaan Jaapanii yayyifatte akkas balate jennaani amma tokko abba gadaa keessa jiru seena maantu jiraa tokko sittima. Fakkeenya bara 1736 irra bara 1752 jechuudha. Sun keessa 36 ammallee 38 keessa Boorana waan didan ammallee siyaasa keessa waan didan jedhee haasaa guddoo jira. Amma gaafa 39 keessa Boorana duubde gogeessa tokko cofte inni baay'ee jedhan. Cofte doodee guddo ka ammallee gaafa afurtameeso keessatti oola guddatte gaafa 50 ammallee politiks hammaate ammallee duura deemte nama guddoo doodee ammallee gaafa 58 politiks ammallee hammaate jechuun politiks hammaate siyaasa guddoo jira. Waan addunyaa dubbii gatte waan addunyaa waan hayyufa dubbatte suniirratti ammaati akkan walii hidhanii walii jeestanii jedhe ammallee gaafa 55 keessatti inni tiitti gura waan bokaya waan dhukkuba waan sunitti jaarolee guddoo dubbatte akka tokko dubbattani kette seena Booran jechuun wagga 560 injira. Kate amo odehan akka tokko dubbatan kate seena gundaani kate maagutto Boorana maqaa kiyya Chicago kadura Japan dhufe Japan Booranni maqaa akkamiin si moggaasine rookoo duuba kaarri jedhani duuba abbo duuba na moggaase Boorana na boose qorannoon kee maalimi qorannoo ati dhiyeessite maali antorkoozi waan aadaa barate kanatti immoo walta jirti dhiyeessite maali waan seena gadaa seena Boorana barate akkas mee akkamitti qoratte maal si kakaase fedhii akkamitti lattee qoratte
كتة كرا وراجع برجو إنفلاج إيركتة وراجع وآسا وجارو كمان كتو كدولي دبته سنة بيكو في ناج إيركتة جناني كافتني جارو إدمتي كتو تنسفني إذا كبتي وان سنتي بارتني سافتني translation godani hattani wani ka erega kiya ka PhD kiya mida saire kanti kanafi kama jammarat ka warra oranat dagi tikuttu dans abdi jede yarki erat krat dagi kanafi sedika amma sedal marjat isa wajit wajin ke mar amma mekere kesa ti mekere university assistant professor Chojira wani amo anthropology afan Japan bersisi jira wara ketuara mekeret afan Japan bersisi jele ama anthropology ujinjur tu mekere kesa ama babadu jira ye jira to nati tolmet kundrat ferinke شوف مالي ما فريق كندرت وجينك مالا تشوف فين وجيك يا يوجرات هذا يبرسي bisaca udah cujira amma raya kesa udah cujira raya ka figura kesa jiru omo jira acikki amma jara kabe amma bisaci ne udah cufeda boda ya udah cufeda galatum
bekom san fure asabaleo kuramaleo kuramaleo asabaleo kuramaleo kuramaleo karaman mipangada esa لكن المساجد جبيسة كأنسي ناسا وبريسة كأنسي ناسا وبريسة كأنسي ناسا وبريسة أطولي ولين جبي كان بقدان جبو أطولي ولين جبي كان بقدان جبو إرقوني ملي سيناني يسنكبو أطولي ولين جبي كان بقدان جبو أطولي ولين جبي كان بقدان جبو بيقا إرقوني ملي